Mucaa tokkotu dargaggeessa bilchaatee umrii fuudhaa gahe. Aalimni tokko itti dhufee, "Yaa boo, umriin kee deeme, maan fuune?" jennaan, "Ani boo dubartiin argeen fuudhu, dubartii harka qabdee jannata na fiddu barbaada," jedhe. Akkas taatu dubbiin ni fagaataa, Rabbummaan rahmata si haa godhee du'aa'ii godheefi bira dabre. Guyyaa wahii shaynummaan sun osoo masjida keessa taa'u dubartii wahii balbala dhodhooyte. Itti siqee, "Maal taate?" naan, "Ustaadamee, du'aa'ii naa godhaa, akka Rabbiin dargaggeessa harka qabee jannata na fidu naa kennu," jetteen. Allahu akbar! Inni isiin kana jennaan waytuma sarrifate. Eenyu yaadate? Mucama san barbaadee mucaa san fuudhee isii lamaan tana walitti fuudhee jedhan. Mucaa jara lamaan kana jidduu eentu bahe beeytu? Salaahuddin Al-Ayyuubi. Salaahuddin Al-Ayyuubi. "وكيف أبتسم والأقصى في يد اليهود" jedhe bar. Akkamitti seeqadha osoo Aqsaan Masjid al-Maqdis, Beyt al-Maqdis harka Yahudaa jirtu, an akkamitti seeqadha jedhe. Salaahuddin Al-Ayyuubi الذي دك الصليبيين يوم حطين ومرقهم في الطين. Gaafa guyyaa Hixxii, lola guddicha seenaa, lola guddicha taarikaa san, halkan lolaa bulee salaata subhi irratti cabsee seene Beyt al-Maqdisiin. Ilma santu jidduu kanaa bahe. Yoo ati aktara yaadde, aktar jechuun bar fakkeessaa jechuudha, ta'aa miti. Nama takkaa hantuuta ajjeesee hin beeyne aktar ittiin addunyaan gootu. Warroonni har'a fiilmii dalagu kun akka itti fiilmii dalagan, وراء الكواليس waan jedhamu beeytu, akka itti fiilmii dalagan. Ka tokko bishaan tokko hin jigsiin, ka takkaa hantuuta takkan ajjeesintu gootota fakkaatan duniyaa tan irratti har'a. Ka akka Khaalid ibn Waliid guyyaa lola guddicha hin beeytan, lola guddicha Yarmuuk nama 5000 fixe kophaa isaa. Sayfii sagaltuun harka caccabee jedhe gooticha saniin. Haadha Imaamu Shaafi'ii deette. Faaximaa haadha Imaamu Maalikiin deette. Caaliyaa haadha Alhasan Albasrii deette. Khayra haadha Imaamu Ahmadiin deette. Safiyyaa bintu Meymuun. Haati Imaamu Shaafi'ii Gazzatti deettee abbaan ganamaan du'e. Kiiloomeetirii 1500 naggaadee wajjin mucaa dugda baadhattee, mucaa waggaa 2 Imaamu Shaafi'ii Muhammad bin Ismaa'iil, Muhammad bin Idriis baattee Makkaan fidde bar, ulamaa jalannaa haa guddatu jette. Haadha kaayyoo qabdu bar. Dugda baattee Ameerikaan hin baane. جاءت من غزة إلى مكة المكرمة. Ardii xahara fidde, ulamaa gurguddaa jalatti haa guddatuuf. Waan nyaachiftuun qabdu, harka namaa guyyaa nama jala dalagaa oolte. Waan jedhu Shaaficiin, gaaf tokko waan daftara ijoolleen irra katabattu, waan ittiin katabattu dhabee waggaa 7. Shaafici شمس الدنيا, aduu addunyaa kanaati bar Imaamu Shaafici. Gallaan haati bootte, بكت أمه, imimmaan xaragataa kaatee bakka qeeraa lafee gaalaa itti darban fuutee achi fiddeeti, lafee gaalaa ka duudaa babal'aa kana, isa kana fuutee shan jaha manattiin galtee irraa faayixee dhiixee isarra katabe, "Guyyaa tokko nulleen duroomna," jettee. Wallaahi, jedha Imaamu Shaaficiin, ijoolleen daftara baattee, gogaa baattee qaraatii deemti, an lafee baadhee qaraatii deema, jedhe Imaamu Shaaficiin. Yoo lafee irratti katabee guuttu, lafeen fuudhee gabatee guddaa tokko manaa qabna, achitti darbe, حتى ملأت الجرة بالعظم, gabateen nu qabnu lafeedhaan guutamte jette, jedhe Imaamu Shaafi'ii. Lafee irratti katabee qaraatii qaraate, Qur'aana haafiza, waggaa 8tti Qur'aana guutuu qoma dhugee. Haadha kaayyoo qabdu laal. Jaarsi duniyaarra hin jiru, waan dalagattee nyaachiftu hin qabdu, harka namaa jala dalagdee guyyaa 8 qofa keessatti kitaaba Imaamu Maalik, أكبر كتاب في ذلك الزمان، أصح كتاب بعد كتاب الله في ذلك الزمان، وهو كتاب الموطأ، كتاب موطأ jedhamu, kitaaba culamaa'ni 70ni irratti barreessee, irratti mallatteessee, kitaaba qulqulluu, kitaaba guddaa dhadhee ulamaa'ni 70ni baase, kitaaba Imaamu Maalik waggaa guyyaa 8 qofa keessa kitaaba sammatatti qabatee, gaafa umriin isaa xiqqoo gara shabaabummaatti achi siqu, naggaadee Makkarraa gara Madiinaa Rasuula Rabbii deemtutti kennite haati Faaximaan Imaamu Shaafi'ii. "Naggaadee wajjin farda yaabbannee baanee," jedhe, "gaala yaabbannee. Gaafa san ummaan tiyya." Sooqidda naa guduunfitedha. Kadaa qaala fi siyar. Qixxaa 11, qixxaa 16, qixxaa 16 guduunfitee hin jiru, birrii hin qabdu waan kanatti inni ittiin nyaatu. Qixxaa 16 naa dalaydee, carqii keessa naa keettee, sooqidda naa qiccee na geegessite jedhe ummaan tiyya. Kana dabre namni faayidaa qabu. Asii dhaqee biyya sanis seenaa dalagee, aalim addunyaa kanaa tahee, awwalu man assala al-usuul, nama ilmii usuulaa awwala lafa kaa'ee addunyaa kana sochoose tahee, duniyaa tanarraa waggaa 52tti, duniyaa tana 54tti duniyaa tanarraa deeme. Haati Imaamu Ahmad, ummaan tiyya jedhe, subxii dura irribaa kaatee, awwalu man haffadatni al-Qur'aan, Qur'aan namni qaraasisee haffaziise isiidha. Haadha Imaamu Ahmad. Imaamu Ahmad yoo jedhan nama taraa wahii gaazexarraa isinii haasahaa jiru miti bar. Imaamu ahli sunnati wal jamaa'a ilaa yawmi al-qiyaama. لو كان أحمد بن حنبل في بني إسرائيل لكان أعجوبة، كذا قال ابن كثير في البداية. Nama raajii ture jedha osoo banii Israa'el keessa ta'e. Gaafa inni duniyarraa deemu nama 2 miliyoona oltu duniyarraa geegesse. Ta'ziyaa isaa nama 2 miliyoona oltu dhufe. Ahmad ibn Hanbal gooticha san haadhatu nama godhee gabbaase. Haati kaayyoo qabdu, haati ejjennoo qabdu, haati ganama Qur'aanaan dheengi'amte, fiilmiif muuziqaan dheengi'amtee miti. Ta social media fi osoo isiin TV ilaaltu mataan garagale tanami. Haadha ejjennoo qabdu. Ganama kaatee bishaan naa danfiftee, nyaata naa dalaydee, na wadda'achiiftee, huccuu furdaa natti uffiftee, Bagdaad keessatti subhii duraa bar ibidda qabsiiftee jedhe. Ibidda ibsatan, lighter yookiin baatiriin hin jiru yeroo sana. Poolisii halkan deemtu, poolisii doolaa Bagdaadii, doolaa Abbaasiyyaati. Poolisii karaa nu balbala keenya afoo baatu jirti jedhe. Subii dura poolisiiwwan wahiitu balbala keenya afoo ba'a. Jaran na kenniti, poolisii gabbaatee poolisii eeydi jedhe. Poolisii karaa san dabartu subii dura. Gabbaatee eeydee, poolisiin na kennitee, poolisiin laga gama na fidanii sheeka jala oola jedhe Imaamu Ahmad. Akka seenaan himutti warqii gurrarraa baafattee kitaaba bitteef jedhan. Warqii gurrarraa baafattee gurgurtee kitaaba bitteef jedhan. Lafa itti gurgurte, lafa abbaan dhiisee fi deeme. Muhammad bin Hanbal. Ahmad bin Muhammad bin Hanbal. Maqaan isaanii Ahmad bin Muhammad bin Hanbal. Muhammad bin Hanbal umrii waggaa 30 du'e, mucaa dargaggeessa. Abbaan Imaamu Ahmad. ما رأيت أبي وجدي. Akkas jedhan Imaamu Ahmad rahmatullahi alayhi. An abbaa kiyyaaf akaakayyuu kiyyalleen agarree jedhan. نشأ يتيما. Yatiima ta'anii guddatan. Isaantu seenaa dalage. Haadhatu seenaa dalagsiise. Taarika jara kanaa gadi dhoosnee himuu fi sa'aatiin waan dabreef, guyyaa biroo bal'inaan Rabbi wal nu haa agarsiisu. Nama ejjannoo qabu, nama taarika dalagu, nama fakkeessuu miti. Osoma asii achi dhama umriin irraa dabruu miti. Nama waan lubbuu qabu wahii, faana wahii jiraate, namni kun dhalate, jiraate, وهذا أثره, kinooti faanti isaa, kunooti ashaaraan isaa jettee dhaloonni nu dubbattu Rabbi nu haa taasisu. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.